Akkaataa fiilmii yookiin diraamaa koomedii garaagaraadhaa ashangulliitii amma asirratti argaa jirtan kanaan hojjechuu dandeessaniin isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyyaa, ashangulliitii amma asirratti argaa jirtan kanaan jechuudha. Diraamaa barbaadan, diraamaa isinitti tole, diraamaa bifa barbaadaniin, bifa koomediitiin, bifa fiilmiitiin, akka barbaadanitti, akka fedha keessanitti waan irraa hojjechuu barbaadan tokko hojjechuu ittiin dandeessaniin isin barsiisa. Hayyee daawwattoon kiyyaa, ashangulliitii saniin fiilmii yookiin diraamaa koomedii garaagaraadhaa hojjechuudhaaf aappii tokko isin barbaachisa. Aappii san buufachuudhaaf as Google Chrome keessatti dhuftanii, achi booda bakka searchii kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs, achi booda search goosiftu. Achi booda asirratti michuujobs.com irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan asitti isin fida. Asirratti iconii searchii sanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka searchii kanarratti fiilmii jettanii barreessitanii, fiilmii, achi booda search goosiftu. Achi booda haala kanaan suuraa kana isinii fida. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda aappicha gad buufachuudhaaf asirra suuta gadanii deemtu. Suutumaan gad deemtu, hanga dhumaati. Gaduma deemtu. Gaduma deemtu. Kunoo as jalatti aappii fiilmii ittiin hojjechuu dandeessan as tuqaa buufadhaa ka jiru fuulduratti download ka jiru jira. Downloadii kanarratti click gootaniiti aappicha gad buufattanii. Aappii gad buufattanii yeroo irra galtan aappiin haala kanaan isiniif dhufa. Amma isin viidiyoo barbaadan tokko, fiilmii barbaadan yookiin koomedii barbaadan, diraama barbaadan hojjechuudhaaf asirratti create video ka jiru kana click gootaniiti viidiyoo fiilmii barbaadan hojjetan jechuudha. Kunoo haala kanaan fiilmii barbaadan jechuudha yookiin diraama barbaadan aappii kanaan mana barbaadan keessatti hojjechuu dandeessanii jechuudha. Egaa daawwattoon kiyya, aappii kana akka namni baay'een argee irraa fayyadamu viidiyoo kana like, share godhaadhaa. Waan na hordoftaniif galatoomu.